Tolee nagaa isin himata hukum jirtu nagaa keessanii har'a mooyuu wal wajjiniin Asteeriin Biraankii goona kunooti bilbila siifan biteen jedhaniin bilbila sii bite jedhetanii bilbila shii kan isheen qabdu kana kan dura kana ashageen kennaaf as keessa kaa'in jechuudha. Bilbilli shii dura kanadha. Amma isa kana bannaa jechuudha. Kun immoo qodaa duwwaadha. Akkasii kunooti akkas goona bilbila shii kanuma kana jechuudha. Isa kana keessa kaa'een waamiin kennaaf jechuudha. Waan isheen gootu immoo walumaan laalla. Shagaan jira achiimmoo deebisee ishee kanallee fuudheen akkanatti hanqabsiisaaf akka addisii fakkaatutti jechuudha. Kunooti kanaan immoo nan ashagaa fi isaa kanarra akka inni addisii fakkaatutti jechuudha. Kan akkasitti ashagaa fi isaa booddee ishee ayfoonii addisii fudhadhaa jettee gammaddii waan isheen gootu ilaalla. Kanas immoo itti maraaf kuteetan kan akkasitti maraa fi kunooti lamma kanatti mureen jira. Akka kanatti nan kennaaf jechuudha. Kun amma addisii fakkaata. Kana karaarraa kakkaafadha amma qodaa akka kennan akkasitti. Amma xumuradheera hunda isaa xumuradheera amma as keessan kaawwadha jechuudha. As keessan kaawwadha kanaa booddee waan isheen gootu waliin ilaalla. Amma immoo isheen waama na waamaatii haa dhuftu isheen amma kushiinaa jirti. Kushiinaa bakka hojii jirti na waama. Astuu kootu mee dafiiti. Kot maal hojjechaa jirtaati? Sabiilumni nagartuu? Kushiinaan jira. Maal kushiinaa sa'aatiin eega teessareetti? Maalidha oshuu? Eeshuu jetta. Haadhaadha waa sii biteen dhufe. Maalidha kun? Ilaali kaduu. Maqaasa dhibana mureenno? Suuta dhibana dhukkaasaa jedhi. iPhone bitte mo? Lala. Hojii ke yom natte bitte ati. Hello. Suara. No. Wah, Biraankii taatee fuuldura durii Biraankii taatee taa. Ayyoo. Kanaati ka akkasitti gammachuu keetti maddume isa gammadeetti maddu. Family. Isa darbeef gaabbee jaalalana baaruu. Wallah. Walfuunu arabata jaartii lama faate. Jaalala kumaadhee guyyootana baaruu. Arabate. Haa. Argi godhe jaartii lama faate horuu jaartii ajaa'iba. Yesuus maraadhee abiibii maal taate jiraachuu fedha. Maraadhee. Miliyoona tokko tuqqaa shan gabbaree warra keessan baxxaanii 50 geesse. Anamu. Abiibii anaarsi heerumnee du'an. Maaliif? Arsi heerumnee du'an. Ana arsii miti bar chaayinaadha. Anjee onni bukurii madaatiin fuula na fixuuf hin qabu ammaa kunoo ka arsii tokko yoo jaaladheeti ilaal boqoo kiyya ilaal bukurii fuula kiyya ilaal fayyaa qabdaati. Maati seenamaan baasirree bukurii. Inni naaftu ka Habibi ani ni naafa. Akka haadha seenaa taljii ta'e si fakkaate Habibi gisee ati asirraa takkaan lubbuu jetta onni sukkaarri kiyya kun akkana onna duta akkanatti. Ya selalan, wallahi gurra kakera gaya gisee nasi lubu miya cigargan miya gargan oto sa kana sigara jara de gisee ati salan. Wallahi. Hai, mal ta kan guys. Adimang wala waldare adira. Fez fair singli da kan wan singli ta evian. Ya verum de
ديمتا ايه والله نديسة والله أنت جميل قافة يا رمي لا لا نكاح هدا قافة جدا جايز أونلاين يجوا الله أعلم ما قافة يدا أونلاين يجوا الله أعلم أنا متى جار سكي يا متى جار لك يا سباق كبار جالتة بيت أما ترى أنجال دين بيكو كان أندرا أبام فاده دونانجي دا artisti ture أبان فاتي برنامج جبل أبر artisti ture sir besa to korge facebook harat أنجلي إنت لا تسأل الرأي دوي لا بزي قلبنا يا دور Canada jirani ma ka Canada san bana ba ما أنسون أبا فاتي ما تقول سون كندا كنا مالي كنت كون سلا أدون سكري أدون نبينا سكر سي سويدا ما تام kagafa wayi mucaan kenya jiru wali isin fide tokko ka ijoolleen wali isin إيه كندا كنا سماتي كنا بيكا كندا كنا فاميلي كنا eessa jira inni ma Canada kana jira mire كندا وأنا أتشنقول ركب دي ما أنا مهدو كب دي كندا تنبش hayya inni Canada jira mo Canada jiru كندا جراي maare sanne بريسا يبر كيسا ولي بريسين jaartii sodaatanya ni ma ديو فودي بر ديو فودي wayne jaartiin biyya jirti نو أتشما بيرا يشتي jalaa baafnu جارتي يدم إني نو تنامني رادو يفوري ربي لا في سيفي أبا منا رادو إيه أو سمانا كانت تتاعي غو أبا منا رادو إيه والله أنا صابر أو سو كانت تتاعي غو أبدي غو تشوري بيدي وغا أفرغوتو تاعي سيئة hayye أجمع غام كان أبا منا أدغا مكينة ديني رادو إيه بيا ديمي hayye أجمع فوري amma erga fuudhe diyaaspooraan daftee fayyiti inni miggar minagar onneen shamarran diyaaspooraan daftee gaxxamte bakka dhiira tokko ongisee addaban yoosuu dafanii kabiraa qabatan nuti amma miskiinonni kushina madaam keessaa bar onnee dhiira tokko yoo onneen kennu nu qabde waggaa sadi nu gaafata fayyuudhaaf ka diyaaspooraan sadaqaa baafnan guyyaa sadaffara taraa harfaa onnee fayyudo afurtama isaatuun hedduu malee dukkaana isaa osoo bakka hin buqqisi waa taqqafatti yaa rabbi onni akka shamarran diyaaspooraatii kenne kan osoo naa kenne wanta anillee gaafa diyaaspoora ta'e akkasii gaa'is anama waggaa Gloob maali kun ka gaddarban Gloobii sitti darbee rabbiin Gloobii gilaafi kana rabbiin coraan na jibbisiisa namni waa kennu jiru wal simaan sodaachisuu darbani Gloob asli giftii kaleessa san kottu naa kennime Gloob haadha faate hedduu arge anuu qixaatiin kennu matee suuraa bishaa burra kaasa beeruun dakkatti halkanii dhagaayadhu beerri matiin gammaddee gisee takkan kaleessa profaayilii irra kaafnan wallahi ciitii godheeti hima rabbi kakadhe dhagaye waan isin jette ana asii ka'ee mana keessan jala jirti asii ka'ee achi dhaqe gisee asii ka'ee achi dhaqu muuziqaa ibsishaa dhaggeeffataarti kan inni jaalalaaf na waamte waa hundaa dhiifte haalaaf amala koolaalte jedhu san Masih tidak ada kayak patu, kuno akan atas cah mana ini tidak kuno namichi karton ini bakal warna sana jiraman kayak senja lagi akan cah san. Aji tapi telalti, amat tidak warna kita sebaik. Ini sebaik jadi silki kana akan agak cufte kate. Fatus nanjat wah yang jadi. Argita itu asli nanjat. Orang kan boleh kesana mali. Efsih siapa hari rakasi. Ani tiada orang kau orang mana gini karena mudi kabar deh. Ni wallah jadi. Ashama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota chaanaala kootii kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtetti nageenya waaqayyo isin haa baatu. Akkam jirtu nagaa keessanii an nagaa kootii galata waaqayyo isin jechuudha. Har'a waan ajaa'ibaa tokko dhufe. Innis maali akkuma jettanii akkuma viidiyoo irratti argitan sagalee isaanii irraa balleessee ture.
isaa waan geemii taphatanii jechuudha. Na akkuma suuraa irratti argaa jirtan kana mucaa kana immoo namni wallaaltan jirtan kaasamoona kana miidiyaa gara Facebook fi akkasuma gara tokkotti luka takka dhaabanii jiru. Mucaan kun mucaa makii jaalate jechuudha. Mucaa makii jaalate kana immoo waan dhiisteerti hin dhiisee jechuudha. Beeksisee jira akka dhiisellee jechuudha. Dhugaa dubbachuudha fi hin barbaadu baqqaayii malee sira shamarri ishii malee hin jirtu kan natti of jajjuu akkasuma immoo kan deebisee yoo dhugumaan kan jaalatu ta'e naa deebisee naanis kan diddu jedhee dhiisee jira jedhee afaan isaa keessaa dubbateera jechuudha. Akkuma argaa jirtan kaa'ee mucayyoo bareedduu tana amma ishii jana jira jechuudha. Dhugaa kaa hin bareeddu mucayyoon akkuma argaa jirtan qabbanii dhalleedha. Baqa mucayyoo das nama jettu እንደውም bakki caaltee dheetanii shugguxii Oromoo caaltiin jedha yoon ishee maaliif faragabbi jette jechuudha. Shugguxii nama jaalalaan qabatte shugguxiin mana kiyya balleessuu yemmarte jechuudha. Shugguxiin siyaasa keessaallee baateerti. Amma isheen qabsoo jaalalaa ta'ee jira jechuudha. Qabsoo jaalalaa keessa jirte shugguxiin bakka jaalaluma sanillee qabachuu dadhabde maaliif osuma dhiira kanaaf kana maxaattuu qabachuu dadhabdeerti shugguxiin teenya maaliif kan jaalatu tokko irratti immoo cichuu qabdu isheenillee jechuudha. Mucaan kunis immoo akkuma beekamu kaa innis jaallattu qabu waan ta'eef dhiisee jira jedhee himatee dubbatee jira jechuudha. Kunoo immoo inni bareedduu sana argatee jira jechuudha. Kanaaf yaa makii kiyya kaamalsi goonarree makii bareedduu teenya silaa mucaa kan si urgoonne mucaan kun immoo dhugaa dubbachuuf mucaan kun dhugaa dubbachuuf ibsisaa caala dhugaa rabbi hedduu bakka amalsaa gaariidha. Ibsisaa hin caala jedha harka kiyyatti akka namaatti hin beeku. Inni akkasiis hin jedha makii kookaa lamaan nyaamu. Baqa obsesiifaa kennu kaa kun hin argatee jira bareedduu tana jechuudha. Horaa bulaa jedhaani siniin jedha. Akkas kana fakkaataa warroon chaalaan kee afaaraa tataan subscribe gochuudha hin jajjabeessaa sin jenna. Har'aa fi viidiyoon tun kan maratti mata.